nagaan isiniif haa ta'u. Kan nuti waliin ilaallu amanaa jireenya giddu galeessa jiraatu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 3:16. Ati garuu bu'aadha. Diilallaa yookiis bulluqaa waan ati hin ta'iniif akka nama bishaan bu'aa afaansaa keessaa tufuutti anis si tufuufan jira. Egaa bu'aa jechuun afaan Ingiliffaatiin yoo ilaalle lukewarm jedhudha. Yookiin ho'aa yookiin qorraa kan hin taane giddu galeessarra kan jiru jechuudha. Gara amanaa tokkotti naannessinee yeroo ilaallu amanaan tokko Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu isaatti fudhateera. Yeroo hundumaa sanbata eegee gara waldaatti hin deddeebi'a. Tokkummaa amantootaa gidduutti hin argama. Kurnoo isaallee yeroo yerootti eegee kaffala. Garuu jireenyi isaa sanbata waldaatti deddeebi'u duuba maaltu jira? Jireenya akkamii jiraata? Waaqayyoof yeroon kenna. Yesuusii wajjin rileeshnshiippii qaba isa jedhu. Egaan kiristaanaa ho'aa yookiis diilallaan taanii jechuun gidduu kan deemu yookiin Kiristoositti hin cinne yookiin biyya lafaatti hin cinne jireenya 50-50 ta'in kan deddeebi'u jechuudha. Mallattoowwan ja'a amanaa jireenya giddu galeessaa jiraatu ta'uu kee agarsiisan. Ergaan ittaanu akkas hin darbineef subscribe gochuun dagatina. Tokkoffaa beela sagalee waaqayyoo dhabu. Maatiyos boqonnaa 5:6. Warri waan qajeelaa akka midhaanii beela'anii akka bishaanii dheebotan haa gammadan isaan geessifachuuf jiru. Akkuma fiizikaal boodiin keenya socho'uudhaaf humna argachuudhaaf nyaata barbaadu afurri keenya illee akkasuma sagalee waaqayyoon dheebota. Waaqayyoon hin barbaada. Egaa foon keenya soorree bareechinee kunuunsinee wantoota isaan barbaachisu hundumaa guutaa fi afurra keenyatti yoo hir'isne maal bu'aa qabare? Foon kee duwwaa soortee afurra kee dagachaa jirta moo jireenya akkamii keessa jirta laata? Beekumsa sagalee waaqayyoo dhabuun riizaaltiin isaa baduudha jechuudha. Qorontos boqonnaa 13:5. Amantiitti jirtu yoo taatan isinumtu of ilaalaa of qoraa jedha. Amantii keenya illee yeroo yerootti of ilaaluutu nuuf ta'a. Namni tokko waldaatti deddeebi'ee faarfatee fi jireenya amantii keessa jira jechuun miti. Amantiitti jirtu yoo taatanii teestii of godhaa of qoraa of ilaalaa jedhee Phaawulos. Namni tokko waaqayyoon baru taanaan baruuf hin dhama'u taanaan irratti of guddisaan deemu taanaan jireenya hafuuraasaa gadi bu'aa deema. Beekumsa sagalee waaqayyoo dhabuun immoo gara badiisaatti nama geessa. Even beekumsa sagalee waaqayyoo hin qabnu taanaan barsiisa sobaaf dhugaallee adda baafachuun nutti cima. Lakkoofsa 2. Cubbuu keessa deddeebi'uu yookiin qalbii jijjiirrachuu dhiisuu. Yeroo hafuurri keessan waaqayyo wajjin konneektii godhee jiru gaafa cubbuu hojjettan hafuurri qulqulluun konviiktii isin godha yookiin isin ceephaa. Garuu yeroo jireenya hafuuraa keessaa baatanii cubbuu yoo hojjettan illee noormaalii isinitti fakkaata. Amanaan hafuura waaqayyo wajjin hin deemu cubbuu keessa deddeebi'uu yookiin cubbuu keessa deemuu hin danda'u. Maaliif hafuura qulqulluun konviiktii isa godha. Cubbuu sanarraa akka inni deebiif isa ceephaa. Qalbii jijjiirratee gara waaqayyootti deebi'a jechuudha. Garuu ati cubbuu keessa deemte taanaan shaakala godhatta taanaan hafuurri waaqayyo si keessa hin jiru jechuudha. Gaafa cubbuu keessa deddeebi'uu barbaaddu kun noormaaliidha, waaqayyoon na hubata, rakkoo hin qabu jettee amansiista. Yeroo cubbuu shaakala godhattu hafuura waaqayyoon ala taata. Conviction hin qabdu. Sirbuun cubbuudha jettanii yaaddu? Of course sirbuun cubbuudha. Personally akka kootti yeroo tokko noormaalii godhe yeroo itti dhaggeeffadhu jira ture. Garuu what's the point? Pointiin sirba dhaggeeffachuu maali jedhee yeroon yaadu hafuura waaqayyoon ala akka inni na godhu gaafan baruu completely nan dhaabe jechuudha. Sirba dhaggeeffachuun gonkumaa kiristaanaaf noormaalii ta'uu hin danda'u. Sirbin malee sirba dhaggeeffachuun ukkoo rakkoo hin qabu jedhee kan yaadus jira. No garuu sirbuunis dhaggeeffachuunis waluma qixxeedha. Maaliif waaqayyoon ulfeessuu hin danda'u sirba dhaggeeffachuun. Inni kan biraanii amanaan tokko cubbuu isa shaakalaa jiru sana keessaa ba'uurraa Kiristoosiif of kennuurraa namoota daandii qajeelaa irra hin jiraanne fakkeenya godhata jechuudha. Paastara baluun iyyuu koo akkas hin godhaa kun rakkoo hin qabu. Wanti sun akka sirrii hin taane beeka garuu cubbuu sana sacrifice godhee keessaa ba'ee Yesuusiif of kennuu gatiin barbaanneef wantoota hiika hin qabne nuuf amansiisa jechuudha. Namni cubbuu keessa deddeebi'ee shaakala godhatu hafuura seexanaatiin yookiin hafuura biyya lafaatiin geggeeffama. Garuu namni akkasitiin deddeebi'u kun jireenyi isaa gammadaadha. Gonkumaayyuu gammadaa ta'uu hin danda'u. Maaliif cubbuu sheemii nama qabsiisaa, ofitti amanamummaa nama dhabsiisaa, waaqayyoorraan adda nama baasaa waan ta'eef jireenyi nama akkasii jeeqamaa ta'a jechuudha. Nagaanuun argannu yoo Kiristoosii wajjin jiraanne qofaadha. Lakkoofsa 3 biyya lafaa fakkaachuu.
biyya lafa fakkaachuun hojii isaatti hirmaachuu fi ija hojii afuraaf keessaa dhabudha. Lakkoofsa 4 yeroo rakkannu qofaa waaqayyotti fiiguu. Egaa amanaan akkasii yeroo jireenyi isaaf mijatu yeroo rakkinni hin jirre gammadaa jira waan hunduun isaaf guutuudha waan ta'eef gara waaqayyotti fiiguuf waaqayyoon baruudhaaf fedhiin qabu. Lakkoofsa 5 ija hojii afuraaf keessaa dhabu. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22. Ija hojii afuraa immoo jaalala, gammachuu, nagaa, obsa, gaarummaa, arjummaa, amanamummaa jedheetu itti fufa. Lakkoofsa 6 Yesuusin fakkaachuu dhiisuu. So afaaniin yaa gooftaa jechuun so simple. Maaliif hojiidhaan agarsiisuudha kan cimu malee afaaniin dubbachuu miti. Nama jaallattan tokkoo fi maal akka gootan isin iyyuu beektu. Dhandhamaatu wanta namni sun itti gammadu, wanta namni sun jaallatu gochuudhaaf hin tattaafattu. Yoo namni sun filaaworii jaallata ta'e filaaworii bittuuf. Yoo namni sun uffatatti gammada ta'e uffata bareedaa, uffata namatti tolu bittuuf. Waan namni sun itti gammadu gochuudhaaf baay'ee madhamaatu jechuudha. Maaliif hin jaallattu waan ta'eef. Egaa namni Yesuusin jaallatu afaaniin qofaatu hin taane dubbii isaa raawwata jechuudha. Isa gammachiisuudhaaf jecha wanta inni jaallatu hundumaa raawwata. Akkamittiin jireenya ho'aa yookiin diilallaa hin taane kana keessaa ba'uu dandeenya? Qalbii jijjiirrachuudhaan gara waaqayyotti yoo deebine yeroo kamiyyuu waaqayyo nu simata. Yesuus hoolaa 99 dhiisee tokko sana barbaaduudha kan inni deemu. Har'as namni viidiyoo kana ilaalaa jirtu jireenya kee maalirra akka jiru hin beeku. Yesuusitti namanta ta'a garuu jireenya giddu galeessaa jiraachaa jirta ta'a. Gara waaqayyotti deebi'i. Waaqayyo si barbaada. Mucaa koo siin jedha ofitti si qaba. Utuu yeroon jiru qalbii jijjiiradhu. Waaqayyotti of kenni. Amma viidiyoo itti aanu wal arginutti nagaaf jaalala waaqayyoon tura.